Akkam jirtan hordoftoonni kiyyaa har'asii kutaa lammaffaa ofitti amanamummaa jedhu jalqabe kutaa tokkoon fixuu waan hin dandeenyeef itti deebi'ee waa dabala jechuudha. Waanuma kaleessa jennee irraa kaanee ofitti amanamummaan bu'uura milkaa'ina hundaati. Milkaa'inni nama dhuunfatiin ta'u tokko keessatti ofitti amanamummaan hin jiru yoo ta'e akka nama ofirra garagaggalaa fiiguutii karaa muru milkaa'ina xumuraatirra hin ga'u jechuudha. Kanaaf gaggeessummaan kaayyoon gaggeessummaadhaa xumuruudha. Kaayyoon gaggeessummaadhaa waan tokko milkeessanii arguudha. Bakka tokkoo fuudhanii bakka tokkoon gahuudha. Bakka tokkoo fuudhanii bakka tokkoon bakka isa biraatiin gahuun hin jirretti gaggeessummaan kenninu hin jiru jechuudha. Kanaaf milkaa'inni nama birootirraa milkaa'inni nama tokko kan nama birootirraa adda ta'u sababa ofitti amanamummaanii jechuudha. Wantoonni nama biraatiif abjuu ta'anii nama biraa tokkoof immoo gochatti jijjiiramanii shaakala guyyaa guyyaa nama tokkoo ta'anii kan arginu sun sababni isaa namicha kan nurraa adda godhu ofitti amanamummaadha jechuudha. Namni ofitti amanamummaa qabaachuu jechuun onnee guutuu qabaachuu jechuudha. Miira nan milkeessaa gonfachuudha. Miira nan danda'aa gonfachuudha jechuudha. Ofitti amanamummaan nama tokkoof fudhatama namaa kennisiisa. Gaggeessummaadhaan immoo fudhatamummaan iddoo olaanaa qaba. Bakka fudhatama hordofaa isaan argannetti gaggeessan faayidaa homaatu hin qabu. Yoo dubbatu haasaa isaatiif fudhatama kan argachuu danda'u ofitti amanamummaarraa haasa'uun ni maddan namichaan akka fudhatamu isa godhu jechuudha. Nama ofitti amanamummaa gaarii qabu onneen isaa guutuu ta'u namoonni biroo hordofuu barbaadu. Nama sodaataa nama shakkaa maaliif hordofu inni sodaatadha. Sodaa qooddachuudhaan namni nama bira dhufu hin jiru. Ofitti amanamummaa kan hordofan ofitti amanamummaa injifannoo waan barbaadan san injifatanii arguudhaaf namoonni namoota bira dhaqu namoota akkanaa nama wanni kana bira dhaqanii jechuudha. So ofitti amanamummaan waan akkatti salphaatti laalluu miti jechuudha. Maali hoo jennu yeroo baay'ee isaa sagalee keessa keenyaa ka'uudha jechuudha. Shakkiinis miira hin dandeessuu keessa keenyaa ka'ee nu sakaalu yoo ta'u miirri ofitti amanamummaa immoo sagalee hin dandeessaa ni injifattaa gochuu ni dandeessaa jedhu keessa keenyaa ka'u milkaa'ina karaa milkaa'ina keenyatti luka keenya hiiku sochii keenyaa hiikoo itti horuu jechuudha jechuudha. Baay'een keenya addunyaa kana jijjiiruu milkaa'inoota gurguddoo namni biraa milkeessuu hin dandeenye milkeessuu ni dandeenya ture. Sababa ofitti amanamummaa hin qabneef garuu wantoota oduu milkeessin addunyaa fi mootii nama biraatii fi mootii ofii keenyaafuu ta'uu dhabnee teenyu jira jechuudha. Akkuma ilaaltan galgala kan yaanne kan biraa ganama kan goonu kan biraa nu jalaa ta'a jechuudha. Wanta akkasanii ofitti amanamummaan akka jiru kitaabni kaleessa isinii eere sirritti teechisaa jechuudha. Sirritti teechisa. Akka Abrahaam Maasloon jedhutti addunyaan tunii addunyaa warra sodaa keessummeessaniiti jedheeta. Teechisa baay'inni keenya sodaa keessummeessinaa. Baay'inni keenya ofitti amanamummaa keenya rakkoo keessa jira jechuudha. Egaa ofitti amanamummaa jechuun miira nin injifadhaa keessoo keenyaa ka'u jechuudha. Keessa keenyarraa maddu jechuudha. Miira uffannu osoo hin taane miira jiraannudha. Hin jiraannoo ta'e tolchuudhaan hin ta'u jechuudha. Kanaaf ofitti amanamummaa kutaa kaleessatirraa hafee kanaan jennee ofitti amanamummaan sodaa tolfamaarraa bilisa ta'uudha. Sodaa tolfamaa injifachuu danda'uudha. Sodaa tolfamaa jechuun maali? Namni tokko
makiinaa karaarra deemu sodaachuun sodaa sirrii yoo ta'u, borunan du'a jedhee sodaachuun sodaa sammuunsaa tolchee itti himee jechuudha. Namni tokko meeshaa waraanaa nama qabatee afamuuzii isaan irratti garagalche sodaachuun waan jiru garuu immoo borunan du'a meeshaan ajjeesa jedhanii meeshaa ciisu sodaachuun